Ashama akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya. Dursa hangafoota odeeffannoo keenyaan isiniif eegalla. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo karaa nagaa galan irratti harkaanfii fudhachuu beeksise. Tigraay muddama hamaa keessa akka jirtu pirezidaantiin yeroo naannichaa Jeneraal Taaddasaa Warradaa himan. Miseensi poolisii fi kaabineen kibba Oromiyaa godina Booranaa aanaa Eelaa Waayyuutti lammii biyya alaa imala irra ture dhaabsisanii qarshii gaafatan kanneen jedhamanii fi tibbana humni waraanaa mootummaa garee finxaaliyyii faannoo haleelaa jiraachuu fi garee sana dhabamsiisuu cimee hojjetaa jiraachuu karaa Leetinaal Jeneraal Biraanuu Baqqalaa himan. Odeeffannoo keenya biyya alaatiin ammoo pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa Siriil Ramaphoosaan Ameerikaaf deebii kennite kanneen jedhaman odeeffannoo keenya guyyaa har'aa yoo ta'an kabajamtoota keenya bakka jirtan maratti nageenyi keenya isin haa qaqqabu jecha kanneen chaanala kanaaf haaraa taatan dafee akka isin qaqqabuuf saabskraayib, laayikii, koomentii gochuudhaan nu waliin turaa jecha odeeffannoon keenya kunooti. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo duraanii karaa nagaa galan waraana bilisummaa Oromoo dirree irra jiran loluuf bobba'uu irratti tarkaanfii fudhachuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo yookaan WBO'n waraana sirna bilchiginnaa fi waraana bilisummaa Oromoo duraanii jaal sanyii nagaa sanaan hoogganamu karaa nagaa galuun isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee waraanni bilisummaa Oromoo duraanii hidhannoo hiikkatanii gara hawaasaa fi fedhii isaaniitiin filannoo isaaniif eegamee gara misoomaa fedhanitti deebi'anii waamichi mootummaan taasifame irratti hundaa'uun gurmaanii gara daldalaatti ba'anii baankii siinqee irraa hanga birrii miliyoona 5 akka liqeeffatanii hojii akka eegalan waadaan galameefii turuun ni yaadatama. Kanneen dhuunfaan hojii fedhanis qarshii 90,000 kan kennameef baankii siinqeen yeroo muraasa booda kuufama yookaan akaawuntii isaanii jalaa guruun ni yaadatama. Kanneen ijaaramanis ta'e dhuunfaan lukkuu horsiisuu fedha qabanis gala lukkuu horsiisuu eegaluun daawwannaa misooma waraana bilisummaa Oromoo duraanii jaal sanyii nagaasaa yeroo isaan horsiisan lukkuu miseensota waraana bilisummaa Oromoo duraanii daawwatan miidiyaan mootummaa of harkaa qabuun tamsa'aa tureera. Waraanni bilisummaa Oromoo duraanii gareen ammoo lola Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiran waraana mootummaa waliin ta'uun waraana bilisummaa Oromoo dirree Oromiyaa keessatti hafan irratti lola waliin otoo gaggeessanii kanneen booji'amanii fi lola irratti kaajjeefaman gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Waraanni bilisummaa Oromoo duraanii kunneen sodaa waraana kaabaa biyyattiin as deemaa jiruun yaaddoo guddaa keessa kan galche bilchiginnaa waraanni bilisummaa Oromoo duraanii goleewwan Oromiyaa mara keessaa walitti guuramanii gara waraana kaabaa deemaa jiru jedhame. Taateen kun godina Shawaa kibba lixaatti kan ta'e yoo ta'u waraanni bilisummaa Oromoo duraanii kun gaabbiin quba of nyaachaa jiru jedhame. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa keessa socho'u waraana sirna bilchiginnaa fi miseensota waraana bilisummaa Oromoo duraanii kan niqiluu jedhee waamu waraanni bilisummaa Oromoo irratti godina Shawaa lixaa magaalaa Ijaajjitti halkan walqixxee mooraa waraanaa sirna bilchiginnaatti marsuun waraana bilisummaa Oromoo duraanii dabalatee waraana sirna bilchiginnaa irratti tarkaanfii fudhateen hedduu isaanii du'aa fi madoon adabuun jiraattis booji'uun waraanni bilisummaa Oromoo beeksise. Tigraay muddama hamaa keessa akka jirtu pirezidaantii yeroo naannichaa Jeneraal Taaddasaa Warradaa himan. TPLF'n kan kaadhimamee fi eeyyama muummicha ministeeraa Abiyyiin kan muudame Jeneraal Taaddasaa Warradeen ajajoota waraanaa Tigraayin dhiibbaa guddaa jalaa akka jiru dhaga'ameera. Pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay duraanii obbo Geetaachoo Raddaan Jeneraal Taaddaseen yeroon hojii fi muddama cimaa barbaadametti bilbila cufatee bade akka hojiin kufuu godhe ture ammas itti jira jechuun qeeqanii turuun isaanii ni yaadatama. Amma immoo jeneraalonni TPLF fi Jeneraal Taaddasaa Warradaan akka barbaannetti gara fuulduraatti tarkaanfannee akka hin hojjenne pirezidaantii Taaddasaan gufuu nuti ta'eera jechuun komataniiru. Pirezidaantii Taaddasaan kaadhimummaa TPLF'n kan muudaman ta'us amma hooggantoota waraanaa TPLF ciinamanii jiru jedhame. Waraanni TPLF haaraan hedduminaan eebbifamanii bulchiinsa Tigraay marsanii Jeneraal Taaddasaa Warradaa muddama jabaa keessa jiraachuun dhaga'amee jira.
Dhibdeen kunis hammaachaa deemuun bara darbe walitti dhufee TPLF fi Eertiraa muddama jabaa keessa yeroo jirrutti Eertiraan kaaba Tigraayin daangaa Itoophiyaa cabsitee humnoota TPLFitti makamaa akka jirtu keessatti gargaarsi namoomaa Tigraayin gama mootummaa federaalaatiin qaqqabaa akka hin jirre pirezidaantii yeroo Tigraay duraanii ibsaa turuun ni yaadatama. Tigraayitti koreen biyyaalessaa Tigraay jechuun dhiyeenya kana hundeeffamee fi caasaa isaa naannoo irraa hanga gandaatti kan diriirfate yeroo ammaa aangoo pirezidaantichaa irraa fudhachuuf sochii eegalaniiru jedhame. Muddamni naannoo Tigraay keessatti uumameen kun mootummaan Eertiraa waliin hidhata qaba kan jedhan bilchiginnaa yaaddoo keessa galcheera jedhame. Miseensi poolisii fi kaadhireen kibba Oromiyaa Booranaa aanaa Eelaa Waayyuutti lammii biyya alaa imalarra ture dhaabsisee qarshii gaafate to'atamee jedhame. Miseensonni poolisii fi kaabinee kibba Oromiyaa godina Booranaatti daawwataa biyya alaa naannoo kibba Itoophiyaa Koonsoorraa gara Booranaa imalaa ture dhaabsisuun miseensi humna poolisii maallaqa gaafate aanaa Eelaa Waayyuutti to'annoo jala oole jedhame. Kun gocha baratame durumaan raawwachaa turan irra deebiin dalaganii jedhame. Miseensi poolisii kun gocha saamichaa hawaasa isaanii irratti raawwachaa turan lammiilee biyya alaa irraa daawwannaaf gara Itoophiyaa dhufan irratti itti yaadanii yakka hawaasaa isaanii irratti dalagaa turan irra deebiin lammiilee biyya alaa irraa daawwannaaf dhufan irratti gocha wal fakkaataa yeroo isaan dalagan viidiyoon waraabame miidiyaa hawaasaa irra naanna'aa tureera jedhame. Akka viidiyoon waraabamee jiru otuma beekanii paaspoortii isaanii irraa akka fuudhan tuuristiin kun dubbateera. Poolisii fi kaabinee dabalatee kan to'annoo jala oole imalaan biskiliitiidhaan deemaa ture kun waan irra ga'e jedhe viidiyoon waraabee miidiyaa hawaasaa irratti gadhiisuu hordofeeti. Viidiyoon kun miidiyaa hawaasaa irratti ijoo dubbii ta'ee kan ture yoo ta'u, viidiyoon tuuristiin kun waraabe qoode kanarratti akka mul'atutti lammiileen alaa kun yeroo gara yaaballoo biskiliitiidhaan imalu poolisiin kunii fi kaabinee fakkaatee kan mootora oofuu daandii faallaa irra tuuristii kanatti dhufanii dhaabsanii jedhame. Sana booda paaspoortii kee kenni jedhanii gaafatan. Imalaan kunis lammii Chaayinaa akka ta'e ibsuun gara yaaballoo deemaa akka jirus itti himee jedhame. Akka suuraa fi viidiyoo kanarratti mul'atutti poolisiin uffata seeraa uffate kun paaspoortii imalaa kana erga ilaaleen booda maallaqa kenni yeroo jedhuun mul'ata. Tuuristiin kunis maaloo paaspoortii koo naa kennaa ani Itoophiyaa nan jaalladha erga jedheen booda ergasii poolisiin kun mootorarraa hiixatee paaspoortii isaa fuudhee maallaqa malee akka ittiin kennine diduu mul'ata. Ergasii birrii kenni yoo jedhaniin poolisii fi kaabineen kun ammoo lammiin alaa kun ani birrii hin qabu jedhee yoo himatus paaspoortii fudhachuuf birrii laachuun dirqamsiisuu fi doorsisaa turaniiru jedhame. Yeroo kana poolisichi mootora ittiin imalaa jirurraa bu'uun biskiliitii tuuristii kanaa yaabbatee yoo daandiirra oofu mul'ata. Erga biskiliitiin isaa deebisanii fi booda tuuristiin lammii Chaayinaa kun waan poolisiin uffata humna nageenyaa irraa geesseen komate. Itoophiyaan sabni ishee namoota gaariidha garuu poolisiin kun maqaa gaarii saba kanaa balleesse jechuun of waraabee maxxanseera. Gochi lammii biyya alaa biskiliitiin Booranatti imalaa jiru kanarratti raawwatame viidiyoon isaa erga miidiyaa hawaasummaa irratti gadhiifame booda poolisiin gocha kana raawwatee fi kaabineen isaa waliin ture to'annoo jala ooluu bulchiinsa aanaa Eelaa Waayyuu ibseera. Bulchaan aanaa Eelaa Waayyuu obbo Galgaloo Dabbasoo gochi lammii alaa kanarratti namoota lamaan kanaan raawwatame maqaa gaarii Booranaa kan miidhudha jedhan. Poolisii fi kaabineen saamicha hawaasaa isaanii irratti akka raawwatan lammiilee biyya alaa irrattis gocha wal fakkaataa raawwachuun isaanii kun gocha malee tuuristii irratti raawwatan guyyoota lamaan dura to'ataman waajjira poolisii aanichaa akka jiran yoo ta'u adeemsa seeraatiin murtii barsiisaa ta'e ni argatus jedhan obbo Galgaloon bulchiinsa aanichaa yaada isaanii hundee miidiyaatti himaniin. Tibbana humni waraanaa faannoo haleelaa kan jiru waraanni mootummaa gara san dhaabamsiisuuf cimee hojjetaa jiraachuu kara Laatinaal Jeneraal Biraanuu Baqqalee ibsamee jira. Hoogganaan waraanaa kun garee faannoo kana haleeluun dhaabamsiisee nageenya waaressaa akka jiru himan. Ajajni kaaba lixaa garee finxaaleyyii kan dhabamsiisuudhaan naannichatti nagaa mirkaneessaa jira jedhan ajajaa olaanaan
ajajaa kanaa Laatinaal Jeneraal Biraanuu Baqqalee. Ajajaan olaanaa kun haala yeroo naannichaa magaalaa Gondor irratti mari'ataniiru jedhame. Hooggantoonni olaanoo fi giddugaleessaa Gondor, Gondor Kaabaa, Gondor Lixaa fi Walqaayitaa Seetit, Humaraa fi magaalaa Gondor akkasumas hooggantoonni olaanoo naannichaa irratti argamanii jiru jedhame. Laatinaal Jeneraal Biraanuu Baqqalees marii fi marii hawaasaa waliin qindoomina humnoota nageenyaa waliin taasifameen jijjiiramni guddaan taasifamuu isaa hubachiisaniiru. Hidhattoonni garee finxaaleyyii kanaa yeroo ammaa garee fi dhuunfaan hidhannoo malee mootummaaf harka kennachaa akka jiran ajajaa kaaba dhiyaa Laatinaal Jeneraal Biraanuu Baqqalee himaniiru. Hawaasni sochii finxaaleyyii kana beekee naannoo sana dammaqinaan eegaa jira jedhaniiru. Laatinaal Jeneraal Biraanuu Baqqalees waa'ee bu'aa qabeessummaa hojii fi tattaaffii kanaan dura nageenyi naannichaa mirkaneessuuf hojjetamaa ture irra deebiin dubbataniiru. Humnoota nageenyaa naannichaa leenjiidhaan gargaaruun waliin ta'uun dirqama isaanii ba'uu shira gadi badaa garee finxaaleyyii kanaa saaxiluudhaan bu'aa guddaa galmeessisuun bu'aa guddaa argamsiifamuu isaa Laatinaal Jeneraal Biraanuu Baqqalee dubbataniiru. Gareen finxaaleyyii kun uummata naannoo Amaaraa dararaa fi gara hiyyummaatti geessaa jira ka jedhan ajajaan olaanaa Laatinaal Jeneraal Biraanuu Baqqalee hawaasni mootummaa cina dhaabbachuun tattaaffii eegalame akka itti fufu dhaamaniiru jedhame. Laatinaal Jeneraal Biraanuu Baqqalee harka kennachaa jira haa jedhan malee gareen finxaaleyyii Amaaraa keessatti maqaa saba Amaaraan wal ijaaree socho'u kun mootummaa duraan waraana bilisummaa Oromoo ittiin balleessuuf ijaare erga waliigaltee Pirootiriyaatii as waldhabdee sirna bilchiginnaa fi garee faannoo kana gidduutti uumameen waggaa lamaaf wal waraansi naannoo Amaaraa keessatti jabaatee dhufeera jedhame. Gareen sirna bilchiginnaa kanaan ijaarame kun hidhannoowwan ammayyaa ta'an bilchiginnaa irraa hiikkachuun bilchiginnaaf yaaddoo ulfaataa fi boqonnaa dhorkachuu qofa osoo hin taane miseensonni haaraan leenjifaman immoo heddummaachaa dhufaniiru jedhame. Wal waraansi naannoo Amaaraa keessatti sirna bilchiginnaa fi faannoo gidduutti adeemsifamu kun akkaan yaaddeessaa waan ta'eef karaa lolaa erga dadhabnee shiraan diiguuf tooftaa karaa nagaa jedhuun finxaaleyyii faannoo kana simannaa jedhanii marii gochaa turuun ni yaadatama. Garee tokko ofitti qabanii garee tokko ammoo balfuun gidduu isaaniitti garaagarummaa erga uumanii booda finxaalayyiin faannoo miseensota haaraa dhibbaan lakkaa'amanii hin dhumne leenji'aa akka jiran leenjifamanis agarsiisa garaagaraa irra akka turan gabaasaaleen ba'an ni mul'isaa akka turan miidiyaan agarsiisuu eegalaniiru. Ammas miseensonni finxaalayyii faannoo agarsiifaman kun kana malees gammoojjii naannoo Amaaraa keessaa kanneen leenjii irra jiranis akka jiranis dhaga'ameera. Odeeffannoo keenya biyya alaatiin ammoo pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa Siriil Raamaafoosaan Ameerikaaf deebii kennitee jedhame. Pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa Siriil Raamaafoosaan akeekkachiisa pirezidaantii Tiraamp Afrikaa Kibbaa walga'ii G20 bara dhufu geggeeffamu irratti hin affeeramne jechuun kennan kuffisaniiru jedhame. Lammiilee adii Afrikaa Kibbaa salphisaa jira jechuun Tiraamp walga'ii G20 torbanoota darbe Johannesburg keessatti geggeeffame hirmaachuu dhiisaniiru. Afrikaan Kibbaa walga'ii G20 bara dhufu bakka riizoortiin Tiraamp USA keessatti geggeeffamutti akka hin affeeramne akeekkachiifteetti jedhame. Raamaafoosaan deebii kennaniin Afrikaan Kibbaa miseensa hundeessaa fi ijaarsa G20 ta'ee itti fuftii jedhan. Akkasumas himannaa Tiraamp Afrikaan Kibbaa lammiilee ishee adii irratti duguuggaa sanyii raawwachaa jirtii fi lafa lammiilee adii irraa fudhachaa jirti jechuun odeeffannoo sobaa jechuun kuffiseeraa jedhame. Raamaafoosaan waldhabdeen dippiloomaasii jiraatus daldaltoonni Ameerikaa fi dhaabbileen hawaasaa siivikii taateewwan G20 waliin walqabatee Johannesburg keessatti raawwataman irratti dammaqinaan hirmaachuu isaanii hubachiisaniiru. Raamaafoosaan itti dabaluudhaan walitti dhufeenya ijaarsa sirna xiqqeessanii hin ilaallu bu'uura G20 keessatti hojjechuun itti fufna jechuun Pirootoriyaa marii kana itti fufuuf fedhii akka qabdu ibsaniiru. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya odeeffannoon of harkaa qabnu kanaa gammaa ture waan nu waliin turtaniif galatoomaa jechaa odeeffannoo biroon hanga walitti deebinutti nagaatti.